مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maatiiwwan chaanala keenyaa, nageenyi keenya kan kabajaa bakkuma isin jirtanitti isin haa qaqqabu. Viidiyoo barumsaatiin walitti deebinee jirra. Barumsi keenya kan guyyaa har'aa hedduu murteessaa kan ta'ee fi aappiiwwanii fi wantoota garaagaraa kan gara bilbila keenyaatti dhufuudhaan nu miidhuu danda'an akkamitti ofirraa eegina, yoo jiraate immoo karaa kamiin beekuu dandeenya kan jedhu haala salphaa tokkoon isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf jalqaba daataa mobaayila keenyaa erga banneen boodatti gara Play Storeii keenyaa deemna jechuudha. Play Storeii namni hunduu ni beeka jedhee yaada. Play Storeiin kunoo isa kana. Play Store kan jedhu kana seenna jechuudha. Erga Play Store keenya seenneen boodatti kallattii mirgaa irratti maqaan iimeela keenyaa yookaan qubee iimeela keenyaa yookaan suura bakka profileii keenya jiru jechaadha. Profileii akkaawuntii keenyaa bakka jiru kana, isa kana gadi tuqna jechuudha. Bakka san erga gadi tuqnee seenneen boodatti yeroo gadi buunu Play Protect kan jedhutu jira. Play Protect kunoo isa kana jechuudha. Play Protect bakka jedhu kana gadi cuqaasna jechuudha erga seenneen boodatti. Yeroo isa haala kanaan gadi cuqaasnu kallattii mirgaatiin ammas gara gubbaatiin mallattoo settingiidhaatu jira. Isii kanatu jechuudha. Mallattoo san tuqnee seenna. Erga mallattoo san tuqnee seennee waa lamatu asitti nuuf mul'ata jechuudha. Tokkoffaan General kan jedhuu fi inni lammaffaan ammoo Improve Harmful App Detection kan jedhutu jira. Isa kanatu jira jechuudha. Tokkoffaa irra jiru, irra kan jiru kun maalidha yoo jettan, inni kun aappiiwwan mobaayila keenya keessa jiran kan nu miidhuu danda'an yookaan kan vaayirasii qaban yookaan ammoo kan information namaa akka inni hack godhuuf Play Store irra kaa'ame aappii mobaayila keenya keessa jiru yoo jiraate nutti agarsiisa jechuudha. Kanaafuu inni tajaajila kan akka nuuf raawwatuuf setting keenya erga dhufneen boodatti yoo akkanatti bifa kanaan inni cufaa jiraate maal goona? Bifa kanaan banna jechuudha. Isa jalqabaa san yoo banne inni gadhaanus wajjumaan banama. Kan inni kun ammoo maal dalaga jennaan, aappii tokko buufachuu yoo barbaanne, download yoo gochuu barbaanne, Play Storeii seennee yookaan ammoo karaa biraatiinuu yeroo appilikeeshinii tokko nuti buusuu barbaanne, appilikeeshinii nuti buusnu san utuu nuti hin buusin hin duratti maalummaa isaa qorata jechuudha. Fayyummaa isaa, aappiin kun aappii qulqulluudha moo aappii vaayirasii of keessaa qabu moo aappii akkaawuntii namaa yookaan iimeelii namaa, icciitii namaa hack godhuudha moo kan jedhu isa kanatu adda baasa jechuudha. Improve Harmful App Detection kan jedhu kana jechuudha. Gara Googleetti ergee Google ammoo aappii san adda baasee erga aappiin sun qulqulluu ta'uu isaa mirkaneesseen boodatti download akka godhannu nuuf taasisa jechuudha. Inni jalqabarra jiru kun ammoo kan dura mobaayila keenya keessa jiru yeroo nutti himu, inni gad aanu inni lammaffaan kun ammoo aappii nuti download gochuu barbaanne jalqaba irratti sakatta'uu fi sakatta'uu kan gochuudha, kan sakatta'u jechuudha. Kanaaf jaalatamtootaa fi maatiiwwan chaanala keenyaa, barumsi keenya kan guyyaa har'aa isa kana fakkaata. Barumsa kanarraa waa hedduu hubattan jedhee abdii qaba. Kanaaf viidiyoo kana erga fi ilaaltanii geessaniin booda hiriyoota keessaniifis share godhaa, akkasuma YouTube chaanala keenyallee subscribe godhaa isiniin jedha, nagahatti.